Ashamaa harka fuunee hordoftoonni fi jaalatamtoonni Fuad Teknoo YouTube channel hundi keessanuu akkuma beekamu har'aas kunoo saayikooloojii faayinaal egzaamii kan 2017dhaa qabadheen siif dhufee jira jechuudha. Especially for Dirredawa University studentiidhaaf kan qophaa'e saayikooloojii bara dabree qixa sirriitiin ibsaa wajjin haala isinillee hin shakkineen waraqaa waliin isiniif qabadheen dhufee jira jechuudha. Kanaafuu channelicha ko subscribe, like, share godhuudhaan takka lama sadii jettanii kan afaan buutaniin dhaamsa kooti jechuudha. So for today kan nuti ilaaluudhaaf teenyu psychology for freshman final examine part meeqa qaba. Especially for part kan qabu. First part is true or false. Second part is matching with explanation dha waliin qasiif ibsan dhiyeessa. Third part is multiple choice dha jechuudha. For the party malre blanking space you can filling this blank space kan jiru dha jechuudha. So for this final exam qixa sirriitiin ibsaa waliin haala bareedaa waliin akkumaan loojikii kaleessin dagadhee ture arraas isiniif dalaguun dhufee jira jechuudha. Saniifuu haasoo isinitti hin baay'isu gara chaanelichaa deemuun subscribe, like, share godhuudhaan irraa fayyadamaan dhaamsa koota kommentiinaaf kannuu akka hin daganne hadaraa isiniin jecha sinin jajjabeessa na jajjabeessu isinis akka hin daganne channelicha subscribe, like, share godhuudhaan akka obboleeyyan keessan irraa fayyadaman godhuu qabdan jedhee yaada jechuudha. So gara question keenyaatti haa dabarru. So for question number 1 that motivation is a goal directed jechuudha. So motivation is goal directed. Motivation is drive behavior towards achieving goal. Motivation jechuun amala tokko kanatti drive yookaan kanatti of jajjabeessitee gara maalitti deemtu jechuudha. Gara goolii keetii kanatti geeffattudha jechuudha. So for this question number 1 true is correct answer dha jechuudha. So go to question number 2. Question number 2 maal jedha? Intra-basic conflict is caused to satisfy the demand of ID instead of the ego and the super ego dha jedha. Intra-sympathetic conflicting question number 2 mal intra-sympathetic conflict. Intra-sympathetic conflicting sababu maalitiin dhufu satisfy demand of ID. Demand of ID instead of ego and the super ego dha jedha. ID instead of ego of super ego bakka bu'ee satisfy ka godhu danda'u eenyu intra-sympathetic. So for this question is what your correct answer is false. Why is this jettee na gaafachuu dandeessa. Intra-sympathetic is conflict due to conflict behavior between ID, ego and the super ego malee no satisfy only the ID. ID qofa kan satisfy godhu miti. Intra-sympathetic conflicting occur due to conflict gidduu isaan sadeeni jiru. ID, ego, super ego jidduu kan jiru malee kan ID qofaan insteadidhaan ego fi super ego bakka bu'ee miti jechuudha. So for question number 2 false is correct answer dha jechuudha. So go to question number 3. Proactive interference. Proactive interference refer to distribution of recently learned information by the new learner. Proactive interference refer to distribution of recently learned information. Barnoota dhiyeenyatti barre information by new learning dhaan argamedha. So for proactive interference jechuun maal jechuu akka ta'e hubachuu qabda jalqaba. Proactive fi retroactive jira. Proactive interference old memory dha. Retroactive interference new learning dha jechuudha. So for this question number 3 is false is correct answer dha jechuudha. Why is this case? Proactive interference old memory interfere with new learning dha waliin kan wal qabatudha. So proactive nammoo proactive yookaan retroactive interference nammoo new learning interfere with old memory. Barnoota haarii harkatte memory duraan qabdu wajjin mix walii godhuu takka ittaan. Proactive nammoo old memory with new learning. Memory old duraan qabdu new learning dha waliin interfere godhuun proactive jedhama. Saniifuu retroactive no maal jedhama jettee adda baafachuu dandeessaa jechuudha. Saniifuu bifa kanaan follow godhaa deemuu qabda jechuudha. So question number 3 dhaaf false is correct answer dha jechuudha. Okay, go to question number 4. Tasirriite yoo gaafichi number 3 siif hin galin comment jedhannaa barreessu qabda jechuudha. Proactive maali? Retroactive maali? PowerPoint keetiraan furchaa siif haasawaa jira. Tasirriite saniin ibsa bal'aatti siif kannaa jira. Afaan Oromootiin tolchee bareechee fudhachuu akka hin daganneen siin jedha jechuudha my brother. So question number 4 maal jedha?
story how you meet your dorm mate is categorized as episodic memory dha. Akkamitti ati dormi meetota keetii yookaan saayibotota dormi keetiitii wajjin walii galtaa kan ibsu yookaan history kana kan ibsu episodic memory dha. So episodic memory maal involve personal life event dha jechuudha. Episodic memory personal life event yookaan personal daily doing action keem eenyu keessa ramadu episodic memory jenneeti raman. So for this question number 4 idhaaf true is correct answer dha jechuudha. True is correct answer. Maal jenna story yookaan seenaa jireenya keessatti akkamitti ati dormeetii keetii hojii yookaan classmate wajjin communicate kataatu memory waa'ee kana namootaaf yookaan information kennuu danda'u eenyuree episodic memory dha jechuudha. So personal event, personal life event dha wajjin kan involve jiru. So question number 4 is true is correct answer. So go to question number 5. Roger believes that when the real self and the ideal self are very close to each other, pupils feel complete and capable. Akkam jedha Rogers believed amanee that when the real self dhugummaan ofittummaate yookaan ideal self yaadarratti kan hundaa'e very close to each other tokko tokko yeroo likkii walitti dhiyaate pupils feel competent and capable ta'uu danda'a. Like according eenyu tips waan kana according to Carly Rogers jedhetti congruence leads to positive self congruence yookaan communicating with each other in positive self regard dha jechuudha. Positive self regard kan eeggatedha. So Rogers believe akka inni amanutti yookaan Carly Rogers akka inni itti amanee jirutti akkaataan communication dhugummaa jirtuu fi ideal self fi real self jechuudha. Ofittummaa jirtu irratti hundaa'e very close to each other pupils feel competent and capable kan ta'uu danda'a. So for this question is number 5 is true is correct answer dha jechuudha. Why is this case? Carly Rogers itu akkasitti amana congruence lead to positive self regard dha waan gaggeeffamuuf. Go with me my brother. Okay, what's the difference between ego and superego? What's the difference between them? Which one is like this, which one is like this? Jette adda so nifu ego. Question number 6 maal ego defense mechanism is function on the conscious level of awareness ilaja. Ego defense mechanism function on mal conscious level of conscious and unconscious, like in this chapter 3 keessatti kalaalletu conscious level of awareness dha. Eenyuun ego like this identification for this question. So defense mechanism is operate at the unconscious level. Ego unconscious level irratti definition yookaan defense mechanism function godhuu danda'a malee conscious irratti miti. Like osoo hin beekini malee otoo beektu kan godhuu dandeessu miti. So for question number 6 idhaaf false is correct answer dha jechuudha. Go question number 7. The sensory register capture the sensory register capture large information than short term memory dha. Sensory register capture jechuun wanti nuti sensi keetti yookaan failli keetti register gootu large information than short term memory. Large information eenyutti kan short term memory dha gatte. So like this, sensory memory is briefly hold large amount of the information. Sensory memory yookaan memory qaama keenya sensi keenya irra jiru large amount of information save godhuu danda'a jechuudha. So the sensory register captures large information than short term memory dha jechuudha. For question number 7 is true is correct answer dha jechuudha. Which for question number 7 dha. Go to question number 8. Ibsa kiyya kita sirriitiin adda yoo isin boottiin jiraanne comment jalatti bifa kanaan nu barreessi akkanaan jechuu akka hin daganneen isin jedha jechuudha. Any person is not perfect but practical as the end is perfect. Jecha kiyyaa miti jecha Albert Einstein. Wanti kamiyyuu shaakala adda addaatiin dhufuu danda'a. Kita sirriitiin nafaana shaakaluudhaan gama dhumaarratti perfect ta'uu ni dandeessan jedhee yaada jechuudha. So like this yoo akka haala kanaan waliin kan deemtu taate psychology is very easy course HRG fituu waan nama rakkisu miti jechuudha. So go to with question number 8. Intrinsic motivations will disappear when external stimulus are removed. Intrinsic motivation, not extrinsic. Intrinsic motivation will disappear. Baduu danda'a when external stimulus are removed. Yoo external yookaan stimulation qaama alaa jiraachuu baate intrinsic motivation baduu danda'a. Not like this. Not dependent on the external. Intrinsic motivations came from internal interest.
not external reward. Qaama alaati yookaan qaama alaati badhaafamuun osoo hin ta'in kan keessaa dhufuudha malee intrinsic dependent is inside your body, inside your mind, inside your idea. Haala kanarratti kan hundaa'e malee external rewardin dhufuudhaan kan fooyya'u yookaan baduu danda'u miti jechuu. So for question number 80 dhaaf maalirree false is correct answer ita. So if you have any question, any idea about this question, text for me, my brother and my sister. Gama keessaatiin naa barreessuu akka hin daganneen isiniin jedhaa jechuu. So qixxisiriitii yoo deessiniif hin bahu taate question number 1 dhaaf true jennee jirra. Question number 2 dhaaf false jennee jirra. Question number 3 dhaafis false jennee jirra. Question number 4 dhaaf true jennee jirra. Question number 5 dhaaf true jennee jirra. Question number 6 dhaaf false jennee jirra jechuudha. Question number 7 dhaaf true jennee jirra. Question number 8 dhaaf false jennee jirra jechuudha. Go with me. Part 2 gara part 2tti na waliin deemuu kan daganne jechuudha. Part 2 matching party dha jechuudha. Isa kolomanii A jala jiru ibsisaa yoo ta'e isa kolomanii B jala jiru waliin walitti from C sin jedha. So which one is question number first irratti maal jedhee jira? Matching is a defense mechanism in the column B with their corresponding example listed in the column A jala jiru. Mark each column is A dha wajjin walitti from haala kana. So after employee is annoyed by his boss, erga employee tokko yookaan hojjetaan mootummaa tokko walitti aare manaajera isaa yookaan boos isaati wajjin he take his anger on his wife. Aare isaa san jaartii isaatti bahee. So in which defense mechanism in column B jala jiru corresponding example list column example isa kan column A jala jiru waliin eenyutu firoomee jira. So erga boosii isaati yookaan erga barsiisaa keetii waliin yookaan halaqaa daree keetiitii waliin walitti aarte booda gara mana keetii deemtee haadha mana keetiitii yookaan gara doormii deemtee ijoollee doormiitii waliin waan barsiisan si aarse yoo kan aarsan irratti baatu taate defense mechanism kamtuutu waa'ee kana ibsa. Which one is the explaining this example eenyu ibsa jechuudha. So erga employee displacement jedhamee beekama. Redirecting emotion to safer target dha jechuudha. Redirection kallattiidhaan nama sana ta'uu osoo hin nama tokko waliin ilaallanne waliin walitti bu'uu jechuudha. So for question number 1 dhaaf displacement ita. Displacement is F is correct answer jechuudha. F ita jechuudha. For question number 1 dhaaf matching party dhaaf jechuudha. Like so question number 2 forgetting sexual abuse from childhood due to trauma and anxiety dha. Forgetting sexual abuse yookaan sexually abuse yookaan miidhaminsa qaama saalaa from childhood daa'ima tokko irraa sababa maaliif trauma and anxiety jeeqamu yookaan dhiphachuu irraa kan ta'e forgetting ni irraanfate. Why this unconscious block jechuun painful memory isaa dispersion keessa waan galee jiruuf forgetting sexual abuse wali quunnamtii yookaan dhiibbaa sagagalummaa gaggeessuun miidhaa hin qabu yookaan ni irraanfate akka miidhaa hin qabne daa'ima irraa from child irraa jechuudha. Maal kan ta'eef anxiety and trauma dha waan ta'eef jechuudha. Bakka depression like ingizis jechuudha wantoota kanaa keessa seenuudhaan irraanfate. So defense mechanism waa'ee kana ibsu eenyu jedha. Eenyu taaree first of all repression unconscious block of painful jechuudha. Akkami walitti deeme osoo itti yaadin jechuudha. Bakka sababa jeeqamu irraa kan ka'e sagagalummaan daa'ima irratti yoo gaggeeffame miidhaan qabdu jedhee fakkeenyaaf namni tokko yoo tilmaamu taate namni kun maal it's not critical thing or not depleting unconscious block or painful of the memory dha jechuudha. Memory isaa painful dha waan guutamtee jirtuuf akka inni yaada kana yaadu itti hin eeyyamu. So for question number 2 dhaaf maal G is correct answer dha jechuudha. Gaafii sirriitti deebisaa kanaati maaliif jennaan repression not regression miti repression sin jechaa jira jechuudha. Don't forget follow me brother. Okay gaafii sadaffaan akkam jedhe example woman is who dislike her boss. Dubartiin takka hin jaalattu eenyu manaajera siidha. Think she like him. La thinks she like him akkuma officiate akkuma isaatti bula but fails that our boss does not like her. Garuu
feeliin boosii yookaan manaajarri isiidhaaf qabu kan ishii faana waliin fakkaatu. Woman is who dislike her boasting. Yaada boosiin qabu san dubartiin takka numayyuu hin qeebaltu gongumayyuu jechuudha. Kana waan ta'eef yaadichi isheen qabdu kun maalii jetteeti addanaaf baafachuu dandeessaa jechuudha. So dubartiin takka gaafiin keenya maal jedhu? Woman who dislike her boasting, she like him but fail that boss does not like her. Garuu feeliin boosiin isiif qabu kan akka isheeti miti jechuudha. Waan kana kana ibsu attribute one when failing is to other. Amalli ati waan tokkoof qabdu seensiin ati waan biraatiif qabdu yeroo adda sitte jechuudha. Attribute one. Attribute nuti ofii keetiif qabdu when failing akka miira keetiin ilaaltee to the other. Like this. So for this question eenyudhaat waan akkanaa kana ibsaree projection is correct answer dha taa jechuudha. Projection eessa jirre? Projection is correct answer dha jechuudha. For question number 3 dhaaf jechuudha. Projection eessa jirre? H irra jira jechuudha. Don't forget gara fuulduraatti akka dagachuu hin dagandagne jedha. Kun maal jennee dire? G dha jennee turre jechuudha. Don't forget my brother and my sister. Kun maal jennee turre? F dha jennee turre jechuudha. So question number 4 maal jedha? Failing to admit that your physician diagnosis, failing to admit that your physician diagnosis of cancer is correct, seeking the second option yookaan opinion dha. Failing admit bakka sirraa waan tokko fail ta'uun jechuudha. Admit that your physician diagnosis yookaan miidhaan qaamaa yookaan physician diagnosis yookaan qaama miidhamaa jiru ta'e diagnosis of cancer is correct. Badun sa kon failing lang corrected, seeking a second opinion dha. Sa ifu ay kana refusal to accepting reality jechuudha. Wanta sirra keessatti refusal to accept reality wanta dhugaan jiru san fudhachuu. So for question number 4 dhaaf E is correct answer denial jechuudha. Denial dha kan kana ibsaa ture jechuudha. So denial to ibsaa ture akkam jee refusal to accepting reality wanta baay'ee yookaan refusal si godhee yeroo akkaataa realize yookaan dhugummaa jirutti hundooyte fudhachuu qabdaa jedheeti wantoota kana nu ibsa jechuudha. Okay. So for question number